Akkam jirtu nagaa keessanii? Akkam jirtu nagaa keessanii? Ani Amaanu'el Jirraa Lirningiidha. Baga nagaan dhuftan isin jecha guyyaa jalqabaa keenya guyyaa irratti nagaa gaafachuuf deebii kennu kan jedhu waliin ilaallaa. Namni tokko afaan tokko baruudhaaf jalqaba irratti nagaa gaafachuu fi deebii kennu yookaan yoo namni tokko nagaa nu gaafatee deebisnee nagaa gaafachuu beekuun dirqama jechuudha guyyaa jalqaba irratti. Kanaaf qaxxitaa yookaan daayirektii gara barnoota keenyaatti adeemnu na waliin tura. Garuu mastaawashaa yookaan immoo yaadannoo qabachuuf akka hin irraanfanne. Yaadannoo qabachuun burra deebitanii akka yaadattaniif isin fayyada waan ta'eef nagaa gaafachuuf deebii kennu. Nagaa jechuun salaama. Nagaa salaamtaa. Nagaa gaafachuu jechuun salaamtaa maxayyaq yookaan immoo salaamtaa masxat. Salaamtaa maxayyaq nagaa wal gaggaafachuu fi yoo namni nagaa nu gaafatee deebii kennu maal fakkaata? Nagaa gaafachuu ganama irratti akkam bultee isa afaan Oromootiin jennu Amaariffaan indeet addarki jenna. Indeet addarki jenna dhiiraaf. Indeet addarsh jenna durbaaf. Indeet addark jenna namoota baay'ee yookaan nama guddaadhaaf. Indeet addaraachuu jenna. Sa'aatii booda yookaan immoo laaqana booda'oo akkam jennee nagaa nama gaafannaa? Indeet waalk jenna dhiiraaf. Indeet waalsh jenna durbaaf. Indeet waalaachuu jenna namoota baay'ee yookaan immoo nama guddaadhaaf indeet waalaachuu, indeet waaluu jennee nagaa gaafachuu dandeenya. Yoo namni tokko nagaa nu gaafatee akkam jirtu kan jedhu taate dhiifama naa godhaa. Akkam jirtu jechuun afaan Amaariffaa keessatti indeet ne jenna dhiiraaf. Indeet nesh jenna durbaaf. Indeet naachuu kan jennu immoo namoota baay'ee yookaan nama guddaadhaaf indeet naachuu jennee nagaa gaafachuu dandeenya. Yoo namni tokko nagaa nu gaafatee maal jenneeti kan deebii laannu? Nagaadha jenna miti afaan Oromoo keessatti. Nagaadha jechuun danaanani. Danaanani. Ani nagaadha yoo jenne fakkeenyaaf ani nagaadha yoo jenne inee danaanani. Allah ይመስገን Allah haa galatu ani nagaadha. Inee danaanani. እግዚአብሔር ይመስገን ani nagaa kooti waaqa haa galatu. Ani nagaa kooti waaqa haa galatu yookaan ani nagaa kooti isa haa galatu jechuun inee danaanani እሱ ይመስገን inee danaanani Allah ይመስገን inee danaanani እግዚአብሔር ይመስገን jettanii nagaa gaafachuu dandeessu. Nagaa namni isin gaafateef deebii kennuu dandeessu. Fayyaadha isa haa galatu jechuun danaanani እግዚአብሔር ይመስገን. Danaanani እግዚአብሔር ይመስገን. Fayyaadha isa haa galatu. Ani fayyaadha ati hoo yoo jenne inee danaanani aantees. Inee danaanani aantees. Durbaaf yoo ta'e inee danaanani aanchis jenna. Durbaaf yoo ta'e inee danaanani aanchis. Inee danaanani aanchis jenna. Xuruudha. Xuruudha jechuun gaariidha. Gaariidha. Xuruudha. Gaariidha. Baga nagaa taate. Baga nagaa taate jechuun hunkaan danaa'uun dhiiraaf. Hunkaan danaa'uun dhiiraaf. Hunkaan danaa'uun durbaaf. Hunkaan danaa'uun durbaaf. Baga nagaa taatan hunkaan danaa honaachuu namoota baay'eedhaaf hunkaan danaa honaachuu. Baga nagaa taatan jechuudha. Baga nagaa taatan hunkaan danaa honaachuu. Nagaa dhaamuu deebii kennuunoo maal fakkaata? Nagaa dhaamuun nagaan taa'e jenna miti amma fakkeenyaaf nagaan taa'e jenna namaan. Nagaan taa'e jechuun danaahuun jechuudha. Nagaan taa'e. Danaahuunii. Danaahuun jechuun dhiiraaf yommuu fayyadamnu danaahuunii jechuun immoo durbaan fayyadamna. Danaahuunii durbaan jenna jechuudha. Danaahuunuu jechuun nagaan ta'a. Nagaan ta'a namoota baay'eedhaan danaahuunuu jenna. Malkaam saamminteedha. Miti amma fakkeenyaaf torban gaarii. Torban gaarii jedhe egaa inni namarraa adda baana. Torban gaarii jechuun malkaam saamminti jechuudha. Malkaam saamminti jechuudha. Akkam barnoonni kun wanti itti gaaffitee jira? Fakkeenyaaf amma guyyaa gaarii yoo jechuu barbaaddanoo guyyaa gaarii jechuun malkaam kan
jenna. Namootaan jedhi bakka guyyaa gaarii inni adda baana miti. Malkaam qan jechuun guyyaa gaarii jechuudha. Guyyaa gaarii malkaam qan. Halkan gaarii jechuun malkaam mishit. Halkan gaarii malkaam mishit. Amma guyyaa ayyaana fakkeenyaaf ayyaana gaarii namaan jedha miti nagaa yeroo namaaf dhaamnu. Ayyaana gaarii jechuun malkaam qan jechuudha. Malkaam qan. Malkaam qan. Boqonnaa gaarii namni malkaam irafti. Boqonnaa gaarii jechuun malkaam irafti. Wannoonni kun fakkaatan wannoonni amma dubbachaa jiru kun nagaa nama gaafachuu, nagaa namaaf dhaamuu, dhimmuma nagaadhaa fi deebii kennuu irratti waliin dubbachaa jirra jechuudha. Nagaatti jechuun danaahuun jechuudha. Danaahuun. Nagaatti danaahuun. Dhiiraaf danaahuun yommuu jettan durbaaf immoo danaahuuni jettu. Danaahuuni. Durbaaf danaahuuni jettu. Nama baay'eedhaaf garuu maal jennaa? Nama baay'ee yoo ta'e danaahuunu jenna. Danaahuunu. Danaahuunu. Baay'eedhaaf danaahuunu jennaa jechuudha. Nagaatti jechuudha eekisaa. Nagaatti. Nagaatti jechuudha. Nagaatti ta'a jechuunoo salaam hunu. Nagaatti taa'i dhiiraaf. Nagaatti ta'a jechuun salaam hunu dhiiraaf. Durbaaf salaam hunii jenna. Salaam hunii. Hiikii isaa nagaatti taa'ii jechuudha. Nagaatti ta'a salaam hunu jechuudha. Nagaatti bulii jenna miti nagaa namaaf yeroo dhaabnu. Nagaatti bulii jechuun danaadar dhiiraaf. Danaadar. Durbaaf immoo danaadarii jenna. Danaadarii. Nagaatti bulii jechuudha. Danaayidaruu. Danaayidaruu jechuun nagaatti bulaa. Danaayidaruu jechuun nagaatti bulaa. Danaadaruu jedhaa. Danaadaruu inni namarraa adda baana miti. Nagaatti bulaa jechaa jirra jechuudha. Kanaaf waliigalatti akka waliigalaatti nagaa gaafachuu sadiitu jira. Ganama irra. Ganama irra, galgala irra, misaa isaatii booda yookaan laaqana booda isa jennuu fi akkam jirtaa jennee isa nagaa nama gaafannu jechuudha. Irra deebiidhaan maal jedheen ture silaa? Ganama irra indeet addarki dhiiraaf. Durbaaf immoo indeet addarshi jennaa. Akkam bulte jechuudha eekisaa. Nama baay'ee yoo ta'e immoo indeet addaraachuu jennaa. Misaa isaatii booda yookaan laaqana booda indeet waalki jennaa dhiiraa fi durbaaf immoo indeet waalshi jennaa. Hiikni isaa akkam oolte jechuudha. Nama baay'eedhaan immoo akkam jirtu jenna. Nagaa nama akkam jirta jechuun immoo hiikni isaa indeet ne jenna dhiiraaf. Durbaaf yoo ta'e immoo indeet nesh jenna. Hiikni isaa maalidhaa? Akkam jirtaa jechuudha. Ifaadha jedhee yaada. Nagaa nama gaafachuu ammas irraan isiniif deebi'a. Ganama irra akkam bultee isa jennu indeet addarki jenna. Akkam bultee durbaaf yoo jennu indeet addarshi jenna. Durbaan yeroo jennu nama baay'eedhaan yoo kan bulte jechuu barbaanne akkam bultan jechuu barbaanne indeet addaraachuu jenna. Laaqana booda indeet waalki jenna dhiiraa fi durbaaf yoo ta'e immoo indeet waalshi jenna. Nama baay'ee yoo ta'e immoo indeet waalaachuu jenna. Hiikni isaa maaloodhaa? Akkam ooltanii jechuudha. Nagaa jirtaa? Akkam jirta jennee nagaa nama gaafannu immoo akkam jirta jechuun indeet ne jechuudha dhiiraa fi durbaaf yoo ta'e immoo indeet nesh jechuudha. Nama baay'ee yoo ta'e immoo indeet naachuu jenna. Nama guddaadhaafis fayyadamuu dandeenya. Indeet naachuu jenna. Hiikni isaa akkam jirtu jechuudha. Yoo namni nagaa nu gaafatee nagaadha yoo deebisuu barbaanne danaananyi. Inni danaananyi jenna. Ani nagaadha. Ati hoo yoo jechuu barbaanne inni danaananyi aantees jenna. Yoo durba ta'e immoo inni danaananyi aanchis jenna. Inni danaananyi aanchis jenna. Yoo nama guddaa ta'e inni danaananyi innaantees. Inni danaananyi ersoos jenna. Yoo nama guddaa ta'e durbaaf yoo nama guddaa ta'e inni danaananyi ersoos. Ersoos jenna. Hiikni isaa maal inni? Ani nagaa kootii isin hoo jechuudha. Akkas jennee yoo namni nagaa nu gaafatee nagaa gaaffiidhaaf deebii kennuu dandeenya jechuudha. Kanaaf waliigalatti nagaa gaafachuuf
deebii kennuu kan jedhu viidiyoo kana si'a sadii irra deebitanii yoo ilaaltan bifuma salphaadhaan nagaa nama gaafattanii yoo namni nagaa isin gaafate immoo deebii kennuu dandeessu jechuudha. Ani jirraadhaa kilaasii kanatti akka baay'ee gabbadda dhabdiin qabaa. Kilaasiin kun ifaadha yookaan baay'ee isinitti tole yeroo ta'e laayik gochuudhaan na beeksisaa. Wanta gaaffii isinitti ta'u immoo karaa keessaatiin na gaafadhaan isinin jedha. Mata duree kanaan kan wal qabate yeroo gaarii galatooma.